Daawwattoota qophii labataa nagaan keenya kabajaaf jalalaa bakka jirtanitti sinaagoo jechaa qophii keenya irraatiin keessummaa qabna. Keessummaan keenya Dargaggoo Abdiisaa Banchaa jedhama. Dargaggoon kun hojileewwan kalaqa teekinooloojiitiin walqabatan hojjechuudhaan beekama. Keessattuummoo dhiyeenya Afaan Oromoo tarree afaanota idil addunyaarra akka galu yookaan hiika googliirra akka galuuf qoodasaa Dargaggoo ba'edha. Dargaggoon kun hojilee kana akkamitti hojjete? Dhamaatii akkamii dabarse? Akkasumas yeroo ammaa kanatti immoo dargaggoonni gara teekinooloojiitti dhufanii dinagdeedhaan akka of danda'aniif carraaqqii adda addaa dargaggoo taasisaa jirudha. Maarree hanga xumura qophii keenyaatti nu daawwattan muuxannoo dargaggoo kanarraa waa'ee dubbattu jennee abdannaati. Akka nu waliin turtan, akka nu daawwattan irra deebiidhaan isin affeerraa. Keessummaan keenya baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte. Ayyee mee Abdiisaan eenyudha kan jedhurraa haa jalqabnu jalqabarra teessatti barattee haalli barnoota keetii sadarkaa gadiitti kaasee hanga amma irra jirtuutti maal fakkaata? Abdiisaan Abdiisuma leenca faranjii jibbaachisa illee gahuu baannu jechuu Abdiisaa Banchaa Jaarraa jedhama. Ogeessa OICT kan dhaladhee guddadhe kibba baha Oromiyaati. Durbaalee amma Arsii Lixaati. Aannan saboo jedhamutti ganda gataa jedhamutti dhaladhe. Mana barumsa Garambaa Mootiitti kutaa tokkoo haga jaha umrii daa'imummaatiin baradhe. Kutaa torbaan gara Dodolaa dhufe jechuun kutaa mana barumsa sadarkaa tokkoffaa Dannaba jedhamutti jira magaalaa Dodolaa. Achi erga baradhe booda haayiskuulii Dodolaatitti kutaa 9-12 fixe. Qophaa'ee na Dodolaatis achumatti. Achi immoo gara haramaa saayinsii fi teekinooloojiin nagahe jechuu 12 yeroon xumuru injiinariingii fi teekinooloojii waan tureef damee kompiitara ramadamee san keessatti injiinariingii dhagaafa jedhamu hedduun keenya mataa keessa kan nu jiru biyya kana waan barbaaddeef hawwite hin barattu yeroo baay'ee. Siivil injiinariingii fa'aa elektirikaalii fa'aa isattu mindaa gaarii namaa kennaa hojiin gaarii isa ilaalcha jedhutu nu keessa ture jechuudha. Kanuma mataa keessa qabannee deemne jechuudha. Wanti dhaga'aa turre ijoollee irraa qabataa turre isa waan ture. San booda gaafa achi dhaqee saayinsii kompiitaraa na gahu. Saayinsii kompiitaraatiin piriintii gochuu malee homaa hojjechuun hin danda'amu. Biyya kana keessa carraa hojii hin jiru. Wanti isa irraa gootan maaltu jira? Mooraliin keenya kan duraan gubbaa ture shukutum jedhee lafatti gadi kufee abdii kutachuutu dhufe jechuudha. Barnootaan akka abbattu of jaju yoo ta'u illee baadhee barattoota fuuldura jiran keessa gaarii ture jechuudha. Qabxiin kan koo gaariidha. Sadarkaa kutaa 3 irraa kaasee hanga kutaa 9 sadarkaa dura qabataa tureera. Barataa maatiinis ta'ee namoonni na beekan itti abdata ture jechuudha. San booda gaafa kompiitara na ga'u hamilleen kan koon jiru barnoota dhiisee galuuf murteessa jechuudha. Maaliif taayippistii yookiin immoo piriintii waan akkasii barattu hojjettu hin jedhamaa turre waan ta'eef. San booda erga sadarkaa sababa saniif qabxiin kan koo semistira tokkoffaa 2 tuqaa 1 ta'e. 2 tuqaa 1 lamaa gadi buunaa ari'amtee beeka yuunivarsiitii keessatti. Haramaayaan immoo siireesiidha yeroo sana. Obsan qabu jechuudha. Saniifu akka dhiphina keessa seeni maatiin hin baranii obboleessi kan koo nama baratee jira barnoota dhiisee akka galu murtaa'e. Yeroo murtaa'ee jedhu mucaa hiriyyaa obboleessa kan kootii kan biyya alaatitti PhD baratee ture. Inni naa bilbilee bilbila normaal naa bilbilee sa'a dheeraa na haasofsiisee teekinooloojii addunyaan gara itti deemaa jirtu. Odoo siivil injiinariingii si ga'ee jiraatee dhiiftee baaftee kompiitara akka galtutu barbaadama yeroo ammaa. Ameerikaa keessatti mindaa qarshii $1,500 kan nyaataa warra teekinooloojiitti warra IT kana baratte. Kanaafuu hojii barnoota kana tasuma salphatti ilaale. Fuuldurri wanta itti deemu waan jedhe kanarra ilaalta. Chaalenjii na godhe hangana amansiisuu dadhabee barnoota dhiisee galuuf sadarkaa umriidhaan illee ijoollee waan ta'eef boo'icha fa'aatu na keessa dhufa ture yeroo san jechuudha. Keessa kan koo erga inni na amansiise booda immideetilii of yeroo san mataa kan koo hin geeddare jechuudha. Mataa kan koo geeddare intarneet irra seenee mindaa maal hojii maaltu jira sooftiweer injiinarii maal akka nyaachuu danda'u
titi hojjette waan barbaadde argachuu akka dandeettu minda akkamirra akka ga'uu dandeettu hubadhe jechuudha. Qabxii simisteera ixaanuu qabxii kan koo gubbaa ol kaafadhee gara sadi saddeeti akkas fidee achi booda isa dur of deebi'e jechuudha of deebise jechuudha isa duraatti. San booda xumureeti eebbifamnee akka as dhufeen dhaabbanni hojii asuma Finfinnee keessatti waajjira wayiitiitti guyyaa 15 booda hojii eegale. Torbaan tokko yoo an hojjedhe dhaabbanni gaafa haramaa itti leenjii nuu kennee sun bilbila kiyya haramaa irraa bilbilanii fudhataniiti si barbaadnadhanii nawaamanii warri Ameerikaa sun erga na yaamanii booda yoo an dhaqu ati mucaa gaarii kallattii gaarii qabate ta'uu odeeffannee irraa mindaa siin kafallu taa'e nu bira hojjedhu naan jedhanii. Wanti kaampaasii biratti wanti dhaamuu barbaadu dargaggootaaf wanti kaaseef jechuudha yuunivarsiitii galteetii barnootaan barbaanne si ga'uu danda'a. Barnoota si ga'e isaan ammoo seeraan yoo qabde milkaa'uu akka dandeettu beekuun barbaachisa jechuudha. Wanta hojjechuuf jette galmaan gahuu irratti xiyyeeffachuu keessatti dhaabbanni sun utubaa jabaane keessa uume jedhee yaada jechuudha. Dhaabbata faranjii isa dhaqee teekinooloojii kana irratti xiyyeeffannaa akka waa hojjedhuuf sadarkaa kana akka dhufutti illee bu'uura naa godhachi mana san jedhee yaada. Tolemii Abdiisaa, keessattuu dorgommii bara 2017 akka idil-addunyaatti dorgommii dargaggootaa qophaa'e irratti hirmaatteetu jirta. Mee carraa kana akkamitti argattee maaliin immoo hirmaattani? Carrichi sun akkitti argame odoo wal dorgommii san hirmaatiniin dura bulchiinsa magaalaa Finfinnee kanaaf teekinooloojii tokko hojjechuu yaada jechuudha. Teekinooloojii haaraadha. Balaa konkolaataa, balaa tasa ka'u, jeequmsa wayii uumamu yookiin rakkoo ta'e wayii appilikeeshinii kaapchar godhee qaama dhimmi ilaallatuuf ergu jira jechuudha. Balfa to'achuu illee balfa daandiirra yoo argite kaapchar gooteeti gara giddu gala balfaa kan itti ergutti ture jechuudha. So appilikeeshinii hojjedheeti sadarkaa Itoophiyaatti dhaabbanni NGO tokko qopheesse as dambalirra jira. Dhaabbanni sun qopheessee gaafa dorgommii san dorgomu arfaffaa ba'e dorgommii isa irratti akka Itoophiyaatti jechuudha. Dargaggoota gara 5,000 ol dorgome arfaffaa ba'e. Arfaffaa gaafa bahu dhaabbanni biraa ammoo dargaggoota 10 kan barbaadu jira. Itoophiyaa bakka buuseeti kiigaalii deemuudhaaf achuma keessa hojii keenya ilaalaniiti na filatan. Guyyaa 10 booda kiigaalii deemtaa hojii kan kee kana tottolchinaan jedhan. Erga san filamee booda ana hojii kana tottolfachuu jiru dargaggoota Afrikaa bakka bu'een Keeniyaa Naayiroobii deeme ergame. Yaalii kan jedhamu jira. Sartifikeetii isaa qabu. Yaaliin sun dargaggoota Afrikaa Keeniyaa Naayiroobii irra qopheesse achi dhaqee guyyaa 2 bulee ispiichii godhee gaafa achi deebi'u tottolcheeti addunyaa irratti dorgomeecha. Addunyaa irratti Jaarmaan Baarlee irratti dargaggoota kalaqa adda addaa qaban jedhaniiti interpreneurship campus kan jedhamu jira. Dhaabbanni sun dargaggoota addunyaa hundaaf affeerraa godhee akkuma carraa argeetiin galmaa'ee gaafa galmaa'ee jedhu biyya 176 hirmaatee. Dargaggoota gara 1,700 biyyoota kanneen hundarraa yoo hirmaate paarsantii 30 filannoo uummataa ture. Filannoo uummataa isa irratti naa beeksisaa jedhee dhaabbanni keessan faanaan illee gahee qaba jecha piroojektii san naa beeksiseera. Reediyoo Afaan Oromoo irra naa hojjateera. Beeksisa san erga naa hojjatamee booda namni hedduu intarraakti godhaa ture. Biyya keessaa biyya alaa namni keenya waan danda'uun vooti naa godheetti carraa jalqabaa san darbe. Vootii san jalqaba. Erga darbe booda achi booda intarviitu ture, qormaatatu ture, proposaala haaraa dhiyeessutu ture akkamitti kalaqa kana akka fiddee fi kalaqa kana akkamitti akka hojiirra oolchuu dandeettu proposaala guutuu dhiyeessita. Proposaala sanis moo'adhee dargaggoota addunyaa keessaa gaafa toopiteenii keessa gallu hawaasni keenya moraalii akka guddaa akka ka'e jechuudha. Achi booda kan hafe intarvii afaaniitii fi hojii hojjenne agarsiisu. Intarvii afaanii darbee toopii faayifii keessa gaafa gallu Itoophiyaa keessa jeequmsi waan tureef intarneetii adda cite jechuudha. Intarneetii adda cite san hojii hojjetameef hojii harkaa qabu erguudhaaf hin jiru jecha intarneetii. San booda ijoolleen dargaggoonni keenya wal gurmeessanii mucaa kana Keeniyaa geessineeti mucaan intarneeta Keeniyaa ati na ergatu yookiin immoo muuyyee lima finneeti intarneeta Keeniyaa fayyadamnee akka ergatu goonadhanii
asii kaaniiti adaamaa dhufanii adaamaa irraa na fudhachuuf yoo jedhan yoo isa adaamaa ga'a interneetii deebi'e akkasuma interneetii deebisaniin ani hojii kan koo hin erge torbaan tokko booda wal dorgommii ifa bahee gaafa ifa bahu Itoophiyaan sadaffaa baatee jecha Gaanaaf Biraazilii aante saniifuu Sar the prize winner yookiin bronzii fideef jechuu Itoophiyaadhaaf. So congratulations to Ethiopia. Woohoo! Dandeettiin ati gama Afaan Oromootiin qabdu kun akka himi keessattuu Afaan Oromoo akka afaan tarree idil addunyaa irra galu akkamitti hojii kana eegalte? Kakkumsa akkamittiin gara kanatti galte? Afaan Oromoo Dr. Alii Birraatti nu barsiise. Afaan kun waa hunda afaan. Yeroo ammaa addunyaan ganda tokko dhufaarti. Ganda tokko yookiin giloobaalaayizeeshinii gaafa jennu bakkuma jirtu Ameerikaa haa jiraattu, Awustiraaliyaa, Awurooppaa, Eeshiyaa, Afrikaa illee haa jiraannu tajaajila walfakkaataa, afaan walfakkaataan, saffisa walfakkaataan, faayidaa walfakkaataan addunyaa kana irratti akka argamutu hojjetamaa jira jechuudha. Ummanni keenya ummataa gana baay'atu biyyoota akkanaa keessa jirra afaan keenya afaan gogilii nuu godhaa gaafii jedhu gaafa dhiyeessinuu fi gogilii irra gaa nuti dhiyeessineef odoo hin taane wanta gogilii irra jiru sochii godha jechuudha. Sochii injiinii qaba waan ta'eef afaan Oromoo yookiin Oromoo kan jedhu kun gogilii irratti si'a meeqa sochii ta'eera si'a meeqa barbaadameera kan jedhu sochii godhaniiti wanti isin jettan kun soba. Ummanni miliyoona 50 akka fayyadamu attamitti jechi qabiyyeen afaan Oromoo hin jiru gogilii irraa hin jiru qabiyyeen nuun jedha. San booda marsariitii afaan Oromoo qindeeffatuuf dirqamne jechuudha. Marsariitii afaan Oromoo.com yeroo ammaa weebsaayitii guddaa afaan Oromoo.com kan hojjatee fansan achirraa kaaseeti. San dabalatee Ingiliizii irraa Oromoo dikshinarii tokko arganne. Ameerikaa irraa illee marsariitii biraa arganne waliigalatti yeroo san barbaanne intarneeta kanarraa walitti qabne weebsaayitii afur shan akkas arganne jechuudha. Erga san arganne wiikiipiidiyaa afaan Oromoo kanammaa maal abdeet erga goone walitti qabneeti ergineef gogiliidhaaf deebifne. Erginaan ammas ulaagaan guuttannu jedhan. San booda hawaasa piitishinii akka iyyata qopheessine jechuudha. Iyyata qopheessineeti gogiliin wanta qaba ofuma isaati komii bakka komiitti dhiyeessitu qaba. Dhaabbata 206 ol qaba waan ta'eef dhaabbanni 206 ol kun hanqinni jiraachuu danda'a yookiin dogoggora uumuu dhaabbilee kanneen keessaa kan dogoggora uumuu wayii jiraachuu danda'a yookiin rakkoon jiraachuu danda'a waan jedhuuf bakka itti komiin dhiyaatu jira. Bakka komiin dhiyaatu kana uummata tartiiba gadi baanee miidiyaa irratti agarsiifnee komii keenya dhiyeeffanna nuti uummata ganaati. Afaan keenya nu dabalamuu qaba jedha akkoota ayyadhaan dhaabbilee miidiyaan keenya hedduun isaa kabareejii nuu kennaniif san booda guyyaa 2-3 keessatti gara uummata 50,000-180,000 ta'u 100,000 ayitiin akkasii lakkoofsa isaa sirriitti beekuu baadhullee iyyanni hedduu dhaabbata bira gahee jechuudha. San booda galatooma jedhaniiti maneejimentiin hatattamaa walgahii taa'ee galatooma afaan keessan irratti mari'atameera garuu immoo qabiyyee akkanaa sirraa qabanuu jedha. Erga jedhan booda xiqqoo turaniiti dhaabbata Afrikaadhaa Zivo Laarningi jedhamu jira. Qorannoo afaanota Afrikaa geggeessa dhaabbanni sun. Afaan Oromoo dhaabbanni sun yeroo sanitti sadarkaa 6ffaa irra kaa'eera. Sadarkaa 6ffaa inni irra kaa'e kun dogoggora akka ta'e akkasuma immoo ragaan qabatamaa nuti qabnu kana gaafatte akka ta'e marsariitii afaan Oromoo illee amma waan qabnuuf dhimma afaan Oromoo haasa'uun akka nu ilaallatu dhaabbaticha erga amansiifnee hoogganaa waliin chaalenjii wal goone booda erga san geeddarsiifnee immoo kun chaalenjii guddaa nuuf jechuudha. San qabanneeti deebine gogilitti. Gaafa san jecha miliyoona tokko afaan Ingiliffaatti hiikame fidaa kootta nuun jedhan gogilii appiroof nuu godhe jechuudha. Gammachuun keenya guddaa. Amma bakkuma jirtanii hawaasa keessan kakaasaa hiikkadhaa jedhaniiti paabilik godhan piroojektichi. Achirraa gadi ba'een dargaggoonni keenya Oromiyaa hundarraas bahaatii kottaa hojii keessa hojjedhaa jedheetti miidiyaa tokko 2 dubbadhe hundi isaanii olii gadi dhufanii piroojektii jalqabaa dargaggoonni Oromoo biyya bakka jiran ta'anii bahaa dhiyaa odoo hin jedhin kallattii odoo hin daangeffameen waan danda'an biyya alaatii biyya keessaa. Waliin taa'anii odoo qaamni kamuu keessa seenee deeggarsan godhin milkeessa isa jalqabaati waan ta'eef injifannoo dargaggoota keenyaa injifannoo uummataati jechuudha.
kunama akamin milkaayti jiraa jechuudha yeroo ammaa kana sadarkaa akkamiin irra jiraa? Amma afaan ingiliffaatiin walqixa ilaalameera jechuudha. Afaan guddinaayyuu hanga ingiliffaa ol hin dhufne qabiyyeen barbaachisu itti galeeti hin xumuramne haa jennu malee gogilii amma dhaabbata afaan ingiliffaatiin walqixa carraa kenneeraaf. Ka tolfatee waan barbaachisu itti galfatee akka uummanni jaallatuuf tajaajila wal fakkaata ingiliffaatiin akka kennu ka goosisuuf qulqullinna isaa ka sirreeffatu nuudha malee amma ol qixxaahee dhaabbilee afaanota gurguddaa qorannoo saayinsii fi teekinooloojii irratti ol guddataniiti addunyaadhaaf tajaajila kennaa jiran 133 keessaa afaan Oromoo isa tokko ta'eera jechuudha. Maaltu dabalame gaafii jedhuufi as keessa jirra afaanonni gurguddoon sadarkaa addunyaatti tajaajila kennaa jiran afaan 133 ta'aniiru duraan 109 turanii eegadda afaan 24 dabalame ani barata yoo jennu istuudenti jedheeti nu baasa jecha hiika nu kenna. Kana qofaa miti jechuudha. Afaan addunyaa irratti afaan tokko guddate sadarkaa isa eeggate gaafa jennu asiin sagaleen illee nu hima jechuudha. I am a student jedheeti nu hiika jechuudha. Carraan kun afaanota Afrikaa keessaa afaanota muraasaaf kenname amma immoo oduu gammachiisaa qabnuun afaan Oromoo illee carraa kan akka argachuu danda'u odeeffannoon keessaan ogeeyyii dhimma kanarra hojjetaa jiran wajjin haasaa qoodeerraa hubanneerraa kun carraa afaan Afrikaatti. Yeroo afaanota muraasatti dabalamuuf afaan Oromoo argate keessaa isa tokko barreeffama afaan Oromooti asii kenne kana Tigiriffaanoota nu akka hiiku goone immoo Tigiriffaanis nu hiikuu danda'a. Amaariffatti illee jijjiiruu barbaanne tamaariileen afaan nuti barbaanne fakkeenya Arabiffa hiikuu barbaanneeti Arabiffatti illee asii nu kaa'a jechuudha. Ati illee kanaa dirree kana jechuudha. Kana qofaa miti. Asiin immoo dookumantii dheeraallee yoo hiikachuu illee ka barbaachisu bakka dookumantii kana fiiltuudheeti asii afaan keenya afaan Oromootiin nuti ka barbaannu afaan Oromoo waan ta'eef Oromoo filannaa dookumantii keenya asiin appiloodi goona jecha kompiitara keenyarraa fuunee kompiitara irratti dookumantii as taa'ee dookumantii as appiloodi goona dookumantii appiloodi goone kana PDF'iin dookumantiin PPT Excel'iidhaan kan jiru kanneen. Yeroo mataa akka peejii 50 peejii 100 dhoofu asuma galchinaa yeroo mataa akka hiikamaa dhumee jechuudha. Fuulduratti maaltu yaadama? Fuulduratti wantoonni yaadaman baay'ee kan jennu kan inni jechuudha. Sadarkaa kana amma barreeffama gara sagalee jijjiiruun kanaayyuu dhaabbatichi yaadaa jiraachuu irraa odeeffannoo qabaa jechuudha. San qofa odoo hin taane afaan keenya ingiliffaan walqixa ilaallame qofa jenneeti dhaabbannee harka rukutuu nurraa eegamu jecha qabatamaa hojii qabatamaa hojjenneeti gahee keenya bahu afaan keenya sirreessuu nurraa eegama waan ta'eef hojii qulqullinnaa irratti ol baafneeti akka achi irraanfatamu odoo hin taane akka addunyaa itti hojjettu barbaannaa jecha. Dhaabbileewwan adda addaallee keessattuu kan dargaggoonni gama teekinooloojiitiin fayyadaman dargaggoonni teekinooloojii waliin akka wal baraniif dhaabbata adda addaa hundeessuu irratti kan argamtu. Yeroo ammaa kana maal hojjetaa jirta kanaan wal qabsiiste? Yeroo ammaa tajaajila teekinooloojiidhaa barbaachisaa ta'e dijitaal maarkeetingii qabna. Dijitaal maarkeetingii yeroo ammaa kanneen addunyaa saffisaan damee teekinooloojii keessaa kanneen addunyaa saffisaan guddisaa jiran. Keessa isa ijoodha dijitaal maarkeetingii Afrikaa dijitaal maarkeetingii .com achi jalaa qabna. Yeroo ammaa carraa dargaggootaaf teekinooloojiidhaan carraa hojii adda addaatiitu uumama. Hawaasni keenya teekinooloojii akkamitti of cimsuu qabu? Addunyaa akkanatti teekinooloojiin saffisaan guddataa jirtu kana hojii akkamitti hankaarfachuu qaba hawaasni keenya? Kanaafuu hubannoo hawaasaa cimsuun barbaachisaa waan ta'eef hayyuu akkaadaamii .com humneerra jechuun hayyuu akkaadaamii .com xiyyeeffannoo kana irratti gatteennee barsiisuuf jenna. Dargaggoota warra si daawwachaa jiraniif yookaan daawwattoota si daawwachaa jiraniif dhaamsa ati qabdu maali? Tuttuqeera tokkoffaa dargaggeessi keenna waan kamuu hojjechuu akka danda'u amanuu qabu. Lammaffaani piroojektii afaan Oromoo kun gaafa gadi ba'ee aniin tokkochi miidiyaadhaan hojii eegalle kottaa jedhu namni amantii gandasanii maalisan odoo hin jedhin waan danda'u kallattii hundarraa dhufeeti gumaacha. Kallattii hundarraa dhufeeti waliin teennee dargaggoonni muraasni hadha uummata keenya hunda gammachuu wal fakkaataa keessa keessifne jechuudha. Kanaafuu garaagarummaa waan tokko malee
projecti hojjennetti milkoofni jalqabaati jechuu odoo qeeqni hin ka'in odoo hanqina jiru irratti hin xiyyeeffatin waanuma dandeenyu waliif finne jechuu kun immoo yoo waliin taane waan baay'ee gammachuu baay'ee akkana argachuu akka dandeenyu hawaasni keenyallee dargaggoollee beekuu qabu jechuu kanaafuu waliin hojjechuu irratti gammachuu waloo argachuudhaaf waliin ta'uun keenya yeroo kamuu dirqama ta'uu akka baruu dargaggootaaf dhaama sadarkaa idil addunyaatti illee injifannoo biyya qofa doon taane akka idil addunyaatti illee mo'achuu akka dandeenyu dargaggeessi keenya hubachuu qaba. Yaada bal'aa nuu kaasite taa maqaa daawwattoota keenyaatiin turtiin waliin taasiseef ulfaadhu galatu. Affeerra naagootaniif ulfaadha kabajamaa galatooma. Daawwattoota qophii labataa gaa qophii keenya har'aa keessatti dargaggoo Abdiisaa waliin turtii hin taasifne kana fakkaata. Egaa hojii kalaqaa inni qabuun walqabatee qabxii adda addaa kaasaa mudannoo fi muuxannoo isaarraa waan adda kubbattan abdii qabna. Egaa dargaggoonni keenya bakkuma jiretti jabaatanii hojjennaan waan hawaasa isaanii fayyadu waa hedduu hojjechuu danda'u. Jabaatanii hojjennaan milkaa'uun bakka yaadan ga'uu ni danda'ama. Egaan keessummaa keenya waliin turtiin irra taasifne kanuma fakkaata. Isin waliin kana ture ani fadhala isaati. Waan nu hordoftaniif galanni keenya guddaadha. Horaa bulaa deemna.